Nama ulamaa'u rabbaanii Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Adam Tuulaa ka qabrii jirulleen duraan baane, Doktor Zaakir namni yeroo isaa dheertuu amantii Islaamaa biyya amansiisuu irra fixe liwaaxii godha jaanii arrabsan. Kanaaf nama ulamaa akkana arrabaan tuqu akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaasanitti Rabbi awudaa keessaa haa luqqaasu. Aamin jettan moo lamin jettan? Nama gartee obboleessoo faallaa mujtamaa ulamaa rabbaanii tana deemu akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaasanitti Rabbi awwadaa keessaa haa luqqaasu. Mee aamin jaa. Yaa Rabbi aamin. Awwadaa biyya nagayaa na haa taatu. Awwadaa ni jaalattaniimi. Awwadaa ni jaalattaniimi. Awwadaa nagaa ta'uu ni jaalattaniimi. Awwadaa biyya ahlu sunna wal jamaa ta'uu ni jaalattaniimi. Nama waan biraatiin awwadaa keessa fida jee ammallee gartee obboleessoo taa'uu didallee akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaasanitti Rabbi awwadaa keessaa Rabbi nurraa haa luqqaasu. Dhaamsa gizee biraatti inshaallah waliin dabarsinaa. Abadan nama ulamaa arrabsu yoo gartan qoradhaa, ulamaa itti himaa. Namni sheekotti arrabaan tuqa, imaama arrabsa, waan akkana arrabsa jaa gama keenya himaa. Guyyaa tokkoof obsan qabnu akka majlisa dhimma islaama magaalaa Maayaatti dhangoggoo irraa eegalee ilaa hanga ammarree isaatti warra holoytaa kaayyatuu fi tajallaabiyaa kaayatu nuutu irraa gaafatama abbaa kiyya. Amaanaa Rabbiin nu gubbaa kaaya. Allahu akbar jii. Dhangaggoo irraa eegalee asiin gaara Mashashaatti, Kombolchatti jechuu, asii ilaa Gobeellatti dubartii takka tajallaabiyaa kaattee shaadaa qaban, mucaa xiqqaa tokko ka holoytaa kaayatee shaadaa Rabbii qabu nuutu irraa gaafatama waan ta'eef yeroo takka obsan qabnu gama keenya gartee akka kana isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa'ee keessan itti turtan. الله أكبر. Itti ol banne itti banne boo. Dubbiin ishee ibsaadhaa bishaan irra dhugu ala nama gakutti. Akkasuma akkasiimi. Liqimsitanii if keessa gad fageessitanii. Maasha Allah. Kanatti aansuun haasawa kana booda taaliiqa shariin irra godha yoon jedhiin balleessa. Bishaan irra deema irra bishaan isiniin obaasu. Isiniif taane kanuma kasaa tokko fida ammaas. Itti gaafatamaa mana marii dhimma Islaama kutaa magaalaa Haramaayaa taakka jaa. Jetteere munashidii misbaahilleen as ba'e jabeetta. Ana abbaa majlisaati jettee maddi ittiin deemee sumaan madraka irraa goggisaa ijaanan arrabetta. Nashiidaan ati feetu tafi. Daqiiqaa 4 bichaadha. Gamana dhiyeeffadhu ree maa feeta? Kunoo deebifamtee jirti bara. Ayyee. Fayyaa maa fi malee. Maquma isaa sannaa yaamire. Maqaan isaa Ayyee. Musa'ab Odeessi. Musa'ab Adam jedhama. Mus'ab Adam. Munashid Mus'ab. Ni simattan moo mucaa kana ni dhaabbiftan? Ni simattanii? Mee takbirtaatti deebisaa. Allahu Akbar. Yetaalee Mus'ab. Ifaa barii kan mul'atu halaalaa, biiftuu biyya seenaa, Harargee biyya jaalalaa, gammachiiftuu qalbii namaa, hammattu halaala, sabboonsituu sabaa, barnootaan insi caala, barnoonni dawaadha, qalbii namaa yaala, barnoonni dawaadha, qalbii namaa yaala. Abshir mee jabaadhu fuuldurri ifaadha, addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha, ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha, rakkattee barattee obsaan mo'achuudha, hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha, hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Abshir mee jabaadhu fuuldurri ifaadha, addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha, ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha, rakkattee barattee obsaan mo'achuudha, hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha, hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Akkam fayyaa qaawudaayini yaa barattoota diini, yaa biqila bareedaan faayamtan diini, yaddoon turre dur hawwii wal arkuuni, numa jirra kunnoo asafnee lubbuuni, waggaanaan na hin dhufii ammas jaalalaani, baguma wal garree yaa obbola diini. Yaa biqila dhala namaa gurguddattoota Islaamaa, yaa unkura qaacalee yaa biftuu ganama, isin biyya faaya gaaddisa alama, biyya si eeggata si tahaaf imaama, dhaloonni barannan biyyi maal rakkama, gammachuu jireenyi hoggas bilisumma, abdii muratiini jabaadhu yaa ilma nama, abdii muratiini jabaadhu yaa ilma nama. Abshirmee jabaadhu fuuldurri ifaadha. Addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha. Ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha. Akkatti barattee obsaan mo'achuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Majlisoon yaa'inii madda burqaa barnoota. Warshaa caalamaa madda ilmii hayyoota. Barsiisootti fuuftee kunnootii dhaloota. Yuunivarsiitii Islaama madrasaa barnoota. Dhihoo fi halaalaan sumatu mul'ata. Balleessaa wallaala yaa ibsaa mul'ata. Galanni fi guddaa bilisa iddoo barnootaa. Uda callaa milkii namusii abdaata. Uda callaa milkii namusii abdaata. Yaa barsiisaa fiyyaa hidda onneetiya galanni kee maalii wayya ustaadii kubaaba eessumaan naf wayya Sheekh Ahmad Toofiq biiftuu barii abbaa biyya addisaa biyya ati nuuf caaya kabajaa waa gaarii biyyi biyyitiyya lubbuun sallamamte qofti sintillayya wallaalaan midhamte halkan guyyaa sossobee fi qaabee jalalaan safaaya barnootaan misoomsee lubbuutiyyaa sin jaaladha gaarii barsiisaa kufaaya sin jaaladha gaarii barsiisaa kufaaya. Abshirmee jabaadhu fuuldurri ifaadha. Addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha. Ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha. Rakkattee barattee obsaan mo'achuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Leenca taa'ee hogguu kan diiniif hojjetu. Kaayyoo baadheffaatee fuulduratti jeetu. Gochaaf jecha nama dhiisee injifaatu. Waan dhufee hundaa'u obsaan mo'atu. Dhiirri jechuun kana abdii muraata. Kan qabneetti horata jiramtee jinuunsiita. Kaayyoodhaaf jiraata hojjettee mul'ifta. Awwajaay tolaalee argintu jeena biyya dimmisooma fayyatu yaa'een fayyamnee ulamaa gaarii argitan isaanirra barree akka taajirudha jireenyarra faana ifa jiruudhaati isaan nuuf ifnaana. Daawwitii dasiitinya ulamaan nuuf fakkeenya daawwitii dasiitinya ulamaan nuuf jireenya. Abshirmee jabaadhu fuuldurri ifaadha. Addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha. Ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha. Akkatti barattee obsaan mo'achuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم هذا عبي لمن علو من أجلنا كم يتعب هذه أمي ألم بها ومثلها في فجلها باركهما يا ربنا وحفظهما دوما لنا باركهما يا ربنا وحفظهما دوما لنا والباتي أدم بريسة bareedduun tolti anniisa uftee walgeesseen dawaa tamsaasa dhiihanaa ruuhi sammuu bohaarsa ilii surayyaanii iddoonis barumsa barsiisaa dhaloota biyyaa sheeka koo biiftuu bariisa uumamaan sabboona milkiidhaa badhaasa uumamaan sabboona milkiidhaa badhaasa. Abshirmee jabaadhu fuuldurri ifaadha addunyaan dorgomuuf kan xiqqaa guddaadha ilaalchi bareedaan kaayyoo gabbisuudha rakkattee barattee obsaan mo'achuudha hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha hogga seenaa gaarii dhalootaaf kennuudha. Akkana kabbeeyte itti deebisaa ammallee. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Galatooma galatooma keessummoonnii fi miseensonni majlisurrayyaan hundi keessanuu haga namarraa ilaa hanga ammaa aduu keessa taa'aa jirtan galanni keessan jannatul firdawsi haa ta'u. Hin dadhabdanii? Ganaadha? Mee warri hin dadhabne jiru quba shaadaa sanka. Balaa Rabbi sirra haa gahu. Shahadaa takka jennu zikriidha yoo jenne badii waa qabna. Isii asin waliin nu qabeemi. Itti deebisi quba shaadaa sana akkasi qabine hoo. لا إله إلا الله. Kalimaa tana ni jaallattan kaa. Durallee ni duutan kaa. Isin waliin nu galchee kan nu teessisa alhamdulillah. Kanatti aansuudhaan haasawan dheeressuutti gaafatamaa dhimma Islaama kutaa magaalaa Haramaayaa Sheekh Zakariyaa Aammee yoomsan qofa itti gaafatamaa amiira darasoota Oromiyaadha. Allahu Akbar! Hayyummaa fi aangoodhaas ganamaan ijoollummaan Rabbitti cabse maashaallah irraa jaame. Jaallattan na fakkaata Sheekh Zakariyaa. Mee warri isa jaallattan? Awwataa kunfaan soddaadha intala ajaa'ibaan nuu kennitan haadha Ammaar. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Amiin. Mee ummin jaaf. Amiin. Majlisu Rayyaanin nuu kenne gama kaan isaa bishee Ahmad Toofiq shariikaasii soddaasii biran mallee. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Eenaatu galatoomaa jaan tanaatiin jeen jedhe. Soddummaa naa galatoomaa jaan dhiba. Tana fidi biraa jira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Har'a yoo gorsaa yoo daawaa yoo dhaamsaa hin hafne haroo hundaanuu guutuudhaa gabaabsee hanga hanga tokko galatoonfachuun barbaada. Awwalan dura irratti isin kana guutuu warra kan Majlisu Rayyaan bira dhaabbatee kasilaa barnoota qabulleen dhiisee har'aa Majlisu Rayyaan bira eessatti nafajee yuunifoormii hedduun harkaa akka keessatti argamu guutuu keessaniin galatoomaa ja'a. Itti aansee ammas haadha Khaalidiin galatoonfachuu barbaade har'a ogummaa siramaan dhaabbadhaan dubbanne har'a garaa na nyaatte daranuu. Haadha Khaalidiin galatoonfachuu barbaade. Maaliif jennaan yoo haati manaa jabduu taate majlisni kan dhaabbata malee hoogguntaan buxunxul jedhanii akka tokko ta'a majlisni. Gaaf tokko sheeka dhaadanii jan. Hoggaa sheeka dhaade gandi Allahu Akbar boo sheekni keenya ni gorsa ni gorsa maali isheen mana kana kan rabbi nuun badhaase numa jaan jan. Haati manaa numa dhageeffattii jan hogguu hunda. Aboo gandana jetteen dhayitee ana moo isa karaa akkana gorsu jiraa jennaan kheyrii takkaa dhala waa gorsu garree miiroo dhaabbadhu sheeka keenyaan nu gorsee jan gandi. Akkasitti isa bira dhayitee sheeka jetteen ana moo si duka biyya tana gorsu jiraa jettee. An dhalaa sheeka taate waa beekaa mi'i suni isheen sheeka akka tokkootiin si'a takkaan dhageenyaanuma gorse ishee. Haati jetteetuma fudhattee hoggaa sheekni khutbaa fudhatee jummaa ol ba'ee inna alhamdulillah hoggaa inni jee. Ce'aa dhufteetuma hulaa duraa ol laaltee ehee jette jee. Akkuma ijoollee fi loonii fi horii hunda walitti dhiisee qeensi irraan badinii jette. Qeensi irraan badinee jette jedhaafatee. Ana inni alhamdaa dhiisee gad dhageeffate. Sheeyni ammaa baatu bira kutuu dadhabee jedhe. Kanaafuu haati Khaalidarraa mirqaannoo konnu hundinuu dhufnee gubbaadhaan waaquun sheekan ol beekana gammadanii haasa'uun odoo sheeyni haati Khaalid akkasii jabduu ta'uu baatte kun hundinuu hin jiru jechuu barbaade. Kanaafuu haati Khaalid tun haa galatoomtu jaa gaaboo Allahu Akbar jaa. Barga walirraa beekuun gaariidha. Yoo kanan ta'ii summaan hin toltu nama jechuun guyyaa gammachuu waan gammachuu haasoo qabaa beeka. Akka namtichi aruuza dhaqee aruuzuma gandi gammachuu mirqaanaan deemu jiru kana axalaa kumarra taani jeyyana. Aboo kheyri guyyaa gammachuu gammachuu haasoo ni xalaa inni ati nu fiddu maali gadi guutuun. Aboo us dubbiin teetillee hin toltu jaaniin jedhan. Kanaafuu har'a gammachuun nuti haasoynu. Wallahi jamaa keenya darasota keenya ni jirtanii galatoomaa itti aansee immoo namni hin galatoonfachuu fedhe. Yaa obboleessoo warra majlisa kana gadhaa beeka gandaatii fi darasotaan an beeku tokko jira warra duraa tokko katti aansee irraa fuudhe tokko katti aansee ammaas irraa fuudhe tokko hanga ammaatti isin hundinuu warri jirtan hedduu majlisurrayyaan gootanii galatoomaa jechuun barbaada. Gaaf tokko intalti re'ee eeydu jedhe gorri duudaa jedhe re'een jalaa badde jajjamaa hoggaa yeroo zamzamiina waa garii mayimaasumaa firraa fixanii beeka. Akkasi jalaa badde gurbaa dachii qotu ka gurra duudaa dhayite jedhan akka dachii buqqisa kuni gurri duudaa. Abbe siin duuchini. Akkasi dhayitee gurraa isii hin dhageessu. Awoo gurbaa reeta kan na jalaa bade reeta agartee jennaan ee asiiniin achi qotu jira jedha kanatti. Amma ree gaafattee waan inni himeef laala asiiniin achi qotu jira jee. Achi deemtee reeta harkatte maakaruma inni jeen kana. As deebiteeti yaaboo galatoomi ati waa akkasii biran kutuu korbeessi tokkicha kana qaladhu sii kennee jette. Lafaa ka'eeti anaan reetee sirraa bachiise jee kabalaan lafa buuse. Ree qaladhu jettee naa sirraa bachiise jee lafa kuchiise. Qaadii waliin dhaqanii qaadii hogguu dhaqanii waliin haasawanii himannaatti geggeessite qaadiin gurri duuda. Akkanattiin harree kennee fi galatoomiidhaaf akkana naan jee akka lafaan na dhee akkam jettaa jennaan tanaaf hin dhufe jennaan nikaan keessa hin tuqamne galaa jeen ija kun. Nikaan keessa hin tuqamne galaa jeen hin dararinaa jeen ije. Akka akkas hin taane har'a wal dhaga'uu qabna. Wanni tanaa achi hin jirtu har'a barattoota keenya kanaaf hedduu dhaamsi duuba sheekan numa dhaamanii Shee Mahammad Toofiq dhaame yaaboo kitaabni zaawwatti isin bira hafee walaqad isin hin jechiisisinii sun dubbii fooyyan seena. Namni waa arge namaa himuu gaariidha. Nama waa arkee waa namaa hima amma inni ichitti fattaa qaraa isaa gartan. Laaptooppii isaa tokko dura kaayatuma qaraa isaa beeka. Odoo gaafa san firra laaluu baatee fitinaan qabattee beeka inni. Akka kiyyaa kana ta'uun malaa isin kun sheekan aalamaaf isin oomishu jirru jabaadhaa jechuudha isin dhaan. Kitaaba halafziin geejjettee fi ariifattii wal dhaabbatte tun maaliif dhaabbattee wallaalan fitina barattoota. Kanaafuu akkasan jabaachuun ilmiin silaayis wooma sadii haala saditti haajamti jedhan xaalimni ilmiidhaa odoo gallaale. Namtichi zuuyadinii ta'umaa fi xuulul umriidhaa si gaafatti jedha. Amma akka amma xiqqoo fiiganii tiktookii fi ol ba'anii sheeka ta'an kanaa miti dubbiin. Xuulul umriidhaa si gaafatti umrii tanachi kennuufis si gaafatti abbaa. Hin dhiyaattu kana jabaadhu. Amma eegalaa numa jedhati gisee hunda ammaan eegalatteen taa'ini akka nama haati shurootti affeeltee mana barnootaa hogguu as fixan baadiyyaa teenyatti magaala galchanii ijoolleen shuuroo affeellatee baratte. Har'a uummanni kun akka isin nyaachise akka Sheekh Usmaan Reefu mastii maariyaam godhinaa hin qallisinaa biddeenatti hin qallisinaa jeensanii haawwan gaggaarii isin qaraa'isu kana qabdan. Ammoo barnoota kan ijoolleen hogguu baadiyyaa ol galtee baratte. Laal yaa Rabbi amma sadee ka dirqina irraa fixii mucaan kun hin rafuu lafee ta'ee dhumee kitaa huccuu tana keessatti. Odoo barnoota kanatti dhukkaa'ee abbaan qoraan fotoisee waan shuroon godhatu geessaa. Kanaaf yeroo isaa saamuudhaa jecha hanga san mucaan addaa kun as baha. Ammoo isin gariin rahaa uummanni keenya isin godhee isin kennu kana laaltanii ciqilfattanii aboo rahaan nu maraa haa jechuun amata meeqa boo rabbi nutti haa bal'isu tafutti nutti hisaabiniin hin taatu. Yeroon hisaabamaa jirti akka nama warri isaanii halkanii guyyaatti lafa jiru sanitti waa haffazii qara'ii dubbisi itti qaaxiraa isaa uma sadii afurra fi akii dhiira ta'ee as bahi. Yoo akkas hin ta'in hooggantaan bu'aan hin jiru barattoota keenya. Akkasumatti zuuzukaayinii sanii saahiba faxinummaallee nama faxinallee wanni qabuu dadhabneef zamana kana amma dura tanaan dubbadhee jiraan. Namni faxinilleen akkitti qabamu takka rakkoon jirtu. Nama faxinaa fi maaddaa takkuma waliin kenninaa faxina lamafatti godhan sadi ba'a. Hogguu taan takka qofa laaleeti waan namni za'aa dura guyyaa guututti haffazu ni naanneessu. Inni zooma lama kan laalee galteera. Hogguma gomaa irra gachaa oltanii nurraa dhaabaan wayyaa. Maal na gaafadhu waan kalee qaraa takka nan dibdu kamiin godha jaa. Oduma kanaa wilii magaalaa saahibuu eegalaa qaraatiin tun qaqqabuu dadhabdee hutan warka barattoota dhageessanii mi nama faxina isin bira jiru kitaaba afurfaatti godhaa bakka isin bira jirutti. Afuran kana hogguu kasin dhukkaa'e namtichi kun waa takka quban qabu yeroo gabaabdutti aalima tokko ta'e as ba'a. Maaddaa takkaa yoo oole hin geessuuf takkittii san irra babeessi ilaala. Akka loon gartee belbela tokko jira dibicha gadi ka qoonqoo dura keesse nyam godheetuma si ilaalu jaamasi. Aboo kana dura guuraa duwittiin aqitii maaluma fitinaanii waan jiru. Kanaafuu kas hin ta'inaan jaa dubbii ishee ibsaan reefu jee irrattiin waa gadi dubbadhee dhaaba dubbii dheereessuun sirrii majlisa sheeka keenyaa Shee Ahmad Toofiq haa galatoomu Shee Ahmad Toofiqiin eeyba qabdaan jaanan. Maaliif jennaan hoggaa haasa'ullee inni oduma odoo nuu dubbate jennuutu haasofni isaa dhaabbata. Beeki sheekaa abaaramaa ta'uunis sirriidhaa miti. Kanamarraan dhaabne waan takka akkasillee rabbi nan godhii ani sirraa hin dhaabana as nan laalinaadha. Shee Ahmad Toofiq kun maatti hin fufnee oduma jennuu dhaabbata sheeka du'aayiiti. Hogguu takka inni durirraa qabee ilmi oduma shaakaluutu as ga'e. Rabbi jecha ikhlaasa dhugatti nama kana ammaalee sheenii zigaal tokko walaa kaafun oloo matalaayimii isa bira garta. Kanaaf warra kitaaba dalagu rabbi nu haa godhu. Dubbiin reefu shee ibsaan maddii deemee kute sun dubbii haddootii fi muummadii jan isin keeysiidha. Dubbii haddootii fi muummajjan gaaf tokko muumma isaanii haddoo teenya biraa ni jirti soogidda kintaala guutuu maaliin irraa ifiin dararaa jedhee magaalaa fuudhee mana haddoo isaanii jiifatee biraa kutee jedha. Hoggaanii fi jijjiifatee biraa kutee ganama jaartiin soogidda fittee kennaan ee mana kattoo teenyaatiin kaa'ee dhageetii fida rakkoon hin jiru jee jaa dhufe kattoon isaanii soogidda keessaa naqxee tuma biyyeetti qixi gootee akkuma jiru biyyeetti naqxee afaan gubbaa qabdee hodhitee keesseef biyyee dirqii luqaa galchee oguu buuse. Jaartiin soogidda hojjaa keessaan buuseettee hoggaa fuuteetti naqeette biyyee. Amma namtichana. Ati har'a biyya magaalaa bittee nuuf fidde jennaan haa biyya tamii soogidaan fide ani hin jenneen eegaa dhufe biyyee ta'a hin jenneeni. Kunoo biyya koo laale oguu laale rakkoon jirtu tiriisi jee. Haddoo teenya tana karaan galchuun naaf beekaa ati hin seenin jee. Kasi kattoo dhaqee ilmoo jaldeessaa gaara ajjeesee hoggaa isiin qoraanii gaara kun. Ilmoo jaldeessaa fuudhee mucaa manaa fuudhee hulaa duratti tara uummanni keenya beekaa haadumaan hidhata. Haada hiikeetuma ol seenee ilmoo jaldeessaa hogguu isin biraa kutte karaa beekasii kana ilmoo jaldeessaa xiqqoochi kaayee mucaa isii fuudhee kuteen. Yoggaanii fi kuteen hattuun isaanii hogguu jaha dhufte mucaan harree riibaan ka'u numa jettee hanga magriibaan numa taa'a jette. Hogguu irraa bantee ilaaltuu ni du'e jettee kunoo ilmoo jaldeessaa afaan banatee taa'a. Amma iyyansa irraa bante hoggaa iyyansatti harkifte hanga nam tokko hanga tokko dura dirmatutti dhiiseeti jidduu tana dirmachee huccuu ol qabatee jaha dhufe hattoo teenya maal nagee biraa kute maal taate jee. Yaa hattoo teenya maaluma taate maaluma si mudate jidduu tana jennaan yaa mumma keenyattuma dhiis. Ifiifuu mucaa kiyyaa jaldeessa deebi'ee jettee. Yaa haddoo teenya ifin rakkisin jeen zabana kana dubbiin akkama taate soogidda biyyaa biyya deebi'e. Zabana kana dubbummaatu kana jeen gisee hunda. Soogidda kiyyaa akkuma biyya tee jeen. Yaa mumma keenya mucaan keetillee soogidda keetillee batta guuga kiyya keessa jira jennaan haddoo teenya na oon jeen mucaan keetii mana kiyya jira. Kanaafuu waa garii nuu qoricha qotaaf jechuu barbaadeeti kamiyyoo tan Allahu akbar illee jettanii moo akkami qoricha qotaniif yoo feetan taate gamtaa akka Harargee bira kunnee majlisota yookaan halaqaa ilmiidha akka Oromiyaatti hayyama qabna Allahu akbar itti jii kana. Majlisoota meeqaa jira sheekan faxaanyii meeqaan nu harka jira nama biyya tana du'aata Oromiyaa keessa ergaa jan Toopheetti illee dabarsaa jan erginuutu uummata san keessatti argama Allahu akbar jii. Ammoo jammaan akka keessa jiruun jammaa Ansaaruddiin illeen guyyaa isaan shuuraa as ta'an illee haa galatoomaniin jaa warra asirraa funanuu dhaabaa oolee asitti argaman irraa jammaan sun hedduu qalbii keessa na bu'ee kabirootis gara dhaga'uu ta'a haa galatoomaniin jaa Allahu akbar jii. Maaliif jennaan wayi san qofa biiroon gamtaa sanii Majlisul Rayyaan keessaa takbiirtaa kenne ammaas. Biiroon gamtaa sanii Majlisul Rayyaan akka Oromiyaatti sheekan hundinuu beekan. Diktorran keenya ka ol jiruu fi gad jiru hundi ni beekan eenyuu dhaabe gamtaa tana yotte Shee Aamawatarii fi Shee Aadam Tuulaa awwala namatti nuu farrameeti Allahu Akbar jii. Kanaafuu Shee Aadamiin assasamte waan shakkii qabuu miti waan shakkii biyyarraa baasuu taati malee. Waan ulamaa'ii tuttuqaatana miila jalaa xuru godhuu taa'u malee waan wanni biroo isii karaa isiin baatee ufi ta'uu hin teenye akkanan dhaabeera. Kanaafuu hawwan keenya illeen asumaan nu dhageessanii gamtaan sun barattoota qofaa isinii waliinii jara kana hunda wajjiinii manguddoo hammatti waa hedduu hammatti sheeyinii akkanan laalee gamtaa tana eega uumamte barattoonni dilli kun ayyoon du'ellee sheenaan qabu jecha Aadam dubbii san irra akka dhaabbatee ulamaa irratti yoon du'ellee sheenaan qabu uummanni sheeyinii hoggaa du'e bakki sheekaa qullaan taatu jiru sheekan duubaan naa dhufuun tun wanni kara na gammachiise hin jiru jechee Aadam. Kanaafuu sheeka keenya rabbiin jannatallee firdoos rabbi haa kennuufi odoo gamtaan tun itti lubbuudha hogguu taa'e hundaa'u sheeyinii hogguu hunda akkam gootan jeen nu gaafachaa ture har'a biiroon isaaniilleen asi asumaan keessa nu quba qabachuu qabdanii walillee beekuu qabna waan reefu shee ibsaa rakkise san tafeetelleen dhuftullee firqaan feetelleen dhuftulleen asuma keessa liqimsamti bahara baharri ni nyaataa abshiriin isiniin jaa yoo dhageeyaasi ilkee ciniinnatu wanni feetan fidu hin jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha Baaramaa dheeresoo hin ta'ani. Maasha Allah, Allahu Akbar. Mee haa baatu ija itti gaafatamaan gamtaa majlisoota Oromiyaadha. Shee Ibsaa hin yaadini nukurra qunxuuxaa ija wajji jirtan boora jalaa haftan Shee Zakariyaa. Balaa reefuu san bara keessi fuuna jaawaan. Walii gallee? Mee warri walii galle jedhu. Allahu Akbar. Gamanumaan ni beektaa dubbii dhadheeressan amma booda isaanii dheere. Haya. Munashid Misbah wal qixxeeffadhu sagalee tee bareedduu saniin kottu faaruu majlisu rayyaa. Salaanni jammiidha jan hey dhageeffadha. Dhageessanii? Arrabaa dana. Salaata dhiisuun akkamitti taati? Gamanumaan salaata alaikum bisalaam. Ammaas keessa warra kan hin salaanne muhaadaraata dhufuu jira. Salaata isinirra salaanni amaana. Salaata haa jabeessinu ilmaan keenyaa fi obboleeyyan keenyaas. Salaatatti haa dhaamnu. Ummata keenya dhiiraaf dhalaadhaan jiruu salaataan malee hin toltu. Islaama ta'uun keenya kan likki nurraa fuudhan yoo salaata qabaanne qofa. Salaata jabeessi namoonni laaffifna yaa sabaa. Mee namni salaannitti lubbuudha? Shannafni kun nutti lubbuun munashiin uumaa fedhan malati. Dubbi beektaa masgiida keenyaa qullaadha. Booda hoggaa asrii fi magriibaa masgiidni qulla. Keenya guutuu. Karaa akka nama karaa guutuudha. Allahu akbar. Subii fi zuuriin guutuudha. Guutuudha hundinuu.